silaa kana dhiiftee sirreeffatta ilkee siyaasaa hin beektu maaluma seetiin kee rabbi si haa fuudhu kamtu gale hidhaa hin milkaa'oon shirkan tolfattan cidhaa amma qabee qeeroo mormatti si hudha eenyutu bilaasha gadi ciisee du'aa hundi isaa kaayoo farka qawwee bu'a hin turu keessanis insha'Allah ni du'a. Namni sabaaf na yubu'aaf bayii qabaa ima dhufa jarris jettu na dhaqqabaa akka ammaa kanan jiru na qaqqabaa waan dura facaasan fudhata waan dhabaa nagaa jirtu Oromoo akkammee ashamaa. Osoo si arrabsuu diinni waytamaraa jecha addaa jedhee nu gubanii garaa kaan hiriira baataa kaan uleen dararaa homaa miti dhugaan imammoo ni dharaan. Badii takkan qabdu ati bar jawaarii durdina nuu mootee kan nuu baafte aarii ka waa mara beeku ka hin tarre daarii silaa jara ture siimi ashabbaariin carraan kenna maali maal qabna abaarii. Osoo ati teettuu bar mana sirreessaa kaan sabni si jaalluu onnee ofii keessaa kaan ajjeemne jira kun qaallitti jira jedheffa fakkeessaa silaa atin qabduu ni beeyna balleessaa ka jaraa barbaannan hedduu gattarreessa yaa rabbi nuuf nahi jedhaa onnee keessaa. Kagalatan beekne maa sila yaa baraa kaan imimmaan booyaa nu gubatu garaan kaan silaatti roobee hin cufanne taraan isa dhugaan badee si ajjeesan dharaan. Hin shakkiin waa maraa hin jedhin hin dhufuu numa jijjiiramaa akkatti ittiin fufuu bara jijjiiramni isa awwalaa dhufuu wayta hundi jawaar jedhee itti kufuu wayta kunin horii laphee isaa suufuu gizee jawaar kenna jedhee gadha fuufuu abshir hin shakkinaa hin jedhin hin dhufuu. Shimallis jecha kee seenaaf kenne nuti wayta gizeen dhufee siinis jedhe kutii hanga nyaattu nyaattee yoo fixxe buskutii yookaan akka mallas yoo jette uskutii amma gizeen keetii kafeete rukutii kafeete ajjeesii kaannin lafaa buutii keetis ima dhufaa numarraa huskuti. Akka barri dhufuun agara waa maraa obsi jawwee koo waan si dhufe dararaa garaa laafessa koo abbaa saba maraa abbaa xiqqaaf guddaa ifa baasaa dharaa. Bakke magaafadhu miidhaf dhibee garaa bara hedduu fixee achitti waa maraa hin turti malee naftu amshir dubbiin dharaa. Turti malee naftu amshir dubbiin dharaa. Hayyoota Oromoo Jawaariif Baqqalaa nama sabaaf nayu ganamaaf galgalaa ka dhugatti dhaabbatu ka hin feene dharaa jara sabaaf jecha fudhatan dararaa yaa rabbi nuuf eegi ati lubbuu jaraa. Yaa rabbi nuuf eegi ati lubbuu jaraa. Isin dhugaan goota dheenne rabbiif cabbi isin dhugaaf goota dheenne rabbi isin dhugaan goota dheenne roobaaf cabbii bakka jarri jirtu nu eegi yaa rabbi si kadhanna nutis abiyyi nurraa darbii ati hin dadhabdu yaa gooftaa yaa rabbi ati hin dadhabdu yaa gooftaa yaa